Wanni nuti baaneef jihaada irra jirra malee sirbarraa miti. Akka sirbaatti hin fudhatinaa jechuun hin beekan. Haa jechuun amata sadi geenye afur geenye tokkoon naaf iyyeetiin bara wallahi abdimaan ani si jechii abdachaa ture. Kan guyyaa takka barumsaan baratiin fatanamna. Hin fatanamnu. Akkamii fatanamnaa osoo hin baratin akkamii fatanamna? Gizeen dhufe kam jennaan. Hin fatanamnu jennaan Ee hin fatanamnu. fatanamnu. Yaa Rabbii kiyya jaallee tiyya irraa networkii cufi akkanatti dhalaa biraa jiraa jiru dhabeeti. Natti kennime isa sarbaa walakka. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa har'as walitti deebinee jirra. Viidiyoo bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'an qabannee dhufnee jirra. Ittiin bashannanaa, ittiin bohaaraa amma dhumaatti akka waliin ilaallu ta'a. Warri maatii keenya taatanii fi warri maatii keenya hin ta'in hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya keenya isin haadha qabu isiniin jecha. Viidiyoon har'a qabannee dhufne egaa kan kanaan dura laaltanis ta'uu danda'a, ta'us dhabuu danda'a. Kanaafuu mee nu lachuutu nu hundinuu walumaan laallee itti haa deebinuu isiniin jaa gama viidiyoo haa seennu. Kan guyyaa takka barumsaan baratiin fatanamna. Hin fatanamnu. Akkamii fatanamnaa osoo hin baratin akkamii fatanamna? Gizeen dhufe kam jennaan. Hin fatanamnu jennaan hin Ee fatanamnu. fatanamnu hin fatanamnu. Bakka sun hundinuu akkana jennaan gizeen dhufe haa dhufu. Haa dhufu. Ayyee barattoota fatanaa qabdanii har'aan tara isin hundinuu waraqaa baafadhaa. Barisaa nuti fatanaan fatanamnu. Eenyu abbaa isaa tokko ni jaa. Nuti hin jenne isa kanaatu akkana jaa kunoo ilaa isa gurraacha kanaatu. Isaa tokko na jee kunno gurraacha kana Nuti mataa. isa kana isa kana. If dura if dura si buusanii gisee si jalaa hafan akkana gaafannu alal. Eegan fattanamne hobbee ijeen amma isa baasuu danda'a. Nyaadhamee jira. Kanaafuu yaada kee yaada uummataa hin godhin. Yaada uummataa baruun gaarii. Ay birrii. Namni isaa namarraan bitu abbee simee nama bira darba. Haa qashtii koo haa nyaannu. Haasifaw. Haasifaa watti wanti Karaa irratti haa nyaannu jedhanii nama kadhachuu eegalee miti moo? Haa nyaannu. Eebbifamu. Kan eebbifame haa ta'u. Kan eebbifame haa ta'u jedhaa inni harreen kun maali inni kuni. Tesh qashti dhaabadhu. Dhaabadhu siin jedha. Maal taatee Akkuma warra kan illee haasifaa ollee itti biraan dabartu. Maal taatee? Zibette taasisuuni. Na beektaati? Buskutii irraa dhiyoon sin beeku ta'e. Maal buskutii dirqama bitadhaare? Dirqama bitatta ta'e. Nyaata. Hojiidhaan qashta jirra jira wal jajjabeessuun hin jiru jedheen biyya kana. Afuuftuu wayi. Qoy a'aa. Wayyoo. Sin nyaachisan immoo dirqamaan. Shiit. Maaltu taara? Hoo ishee kana qabadhu. Wanta taaru sitan agarsiisa. Qabadhu. Qoy akkas mini ishee. Akkasuma ture. Namni hin jiruu nama wayyoo. Iyyitee dhute ettaa qoy. Hoo kana Qoy mee dirqama du'uu hin qabaani. Qoy maal taatati? Ganzaba kaadhoo. Eree namni hin jiruu biyya. Qodaan sii kennee fudhadhe ishee anattuu miti. Hojiirra hin jira qodaa sii kenneen fudhadhe. Akkeeta hojjetama. Boriyyuu sirreessi kana ishii fuuftuu wayi. Gam. Seerri biyya hin jiruudha. Nan gubadhe. Haa nyaannu jaame. Kana eebbifame haa ta'u. Aboo goraa nyaadhaa. Nyaachuu jedhanii Amma har'aa cidhame egaa wanti sana achi badee galchuurra dirqiidhaan humnaan ittiin gurgurachuu. Bareeddu arrame sitti himadhuu waan hin arge sirraa dhoysee nambisu dhoysee baasa firraa bifa ati qabdu sumaaf dubbadhu muraasa himadhee kaan guduunfadhu ati rifeensa bareedaa uumamaan si tolchee borbara si qaarsee ati irra si oolchee yaada kee ulee walitti gad dhufa funyaan irra gee qaabu jidduu cufu keessi gurraacha'ee ijoonni kee adii sirra walii ga'u uumama namsadii Funyaan ol diriiraa titicha gufachiisu, ilkaan kee hiriiraan cabbii of tuffachiisu. Mormi kee qallatee funyaan kee baata, kofli kee miidhagee garaa lafa nyaata. Mudhii tee qalloo laqaccee akka bofaa, lashlash godhaa deemtu akkuma foon qofaa. Faana si tolchee mudhii si qallise, kabaja namaaf garaa si bal'ise. Bareedinni kee dhiiraa miti dubra booji'a, osoo si laalanii aduun diri'a. Bareedinni kee ofitti harkisee garaa nama raasa, jibbutti harkisee jaalala facaasa. Bareedinni kee nyaachisee obaasee garaa nama quufa, bakka jirtu himi achumatti si suufa. Tanaaf ta'e inni jootuun bakka isiin jirtutti barbaadamtee baasuu qabaa. Bultiin akkami caaltu? Dhiisi mee Abdullee biyyatu waan himuu hin taane heerumaa dharraanee heerumnee rarraane. Osoo aruuzaa'uu hin bahin dur wal jibbitanii torbaan lamatti. Aruuza maaliif baanta? Aruuza fuudhaatiin baana. Kayifaa dhaamsanii godhani jabana. Mi'uun seennee maal baana? Maali gaa rakkoo jira? Gurbaan gawwaadha attam beeku dhalaa fi dhiiraa rakkoo kana caalu kan biraa ni jira. Adda baasiif kaa agarsiisi. Tanaaf rakkattee of hin godhin dhiisi. Akkanumatti haa callisee haniin adda haa baafatu jee agarsiise. Kun dhugumaan si dabbare. Maal siin jee duuba eegaa gare. Dhiisi nurraa gurbaan bado'a. Kan qoqqottoon achi si dhee naan jee ani sirraa hin dhawa. Kami ka qottoon achi si dhee ani sirraa hin dhawa. Okay, muka isa dula fadhalxamee itti geessiteen isaatis waa bilaash siin hin jenne. Abiyyi haybar anis Oromoodha. Kan akka koo Oromoon eenyu? Ana. Kan kee kun xiqqoo nama shakkisiisa. Hay duba Oromoon tokkoffaa eenyu? Oromoon tokkoffaa ana. Mee yoo Oromoo taanoo maaltu itti kennama? Aangootu itti kennama. Nama nuun taane yoo ta'e hoo? Torban tokkoon turu. Nama uummata hin taane taanaan torbee tokkoon turu. Oromummaa kee namarraa eeguun hin jirtu jechuudha. Kanaafuu abbaa ifumaan ifimtaa jechuudha. Ati Oromoodha, ati Oromoo miti. Oromoon dhaga'uu hin jiru jennaan Oromoon suma bakka Oromummaa kee nama biraarraa hin eegin. Ifumaaf. Himadhu. Awwa mee na fuuldura bira argatta. Maal qabda? Awwa maali ijji sina garuu? Maaliin laalee harka maal baanta sila? Makiinaan lachituu tiyyayi sina mallatiin. Amma duuba akkanatti siin na fuudhe monaa si fuudhe. Na heerumta kaa. Aboo deem dhiira heerumtu barbaaddadhu. Oo deem kaa gawwaa. Yaa Rabbi Rabbi Gowwaa. umrii tanaan shii tana nuffachiisu kolkolu. Ani ni heerumu akka dhiiraattiin dafqee fuudha malee. Bakka asi dabarte chaansii akkanaan argattu beekiyaa. Dhugaa isaati abbaa. Heerumurra fuudhuu wayya. Abbaa lafeeti hurkii fuudhi. Maanaa jaartii teetii hoggaas bartaa wayi. Yookaan tana itti galtee jaama malee waa takka waan irraa himtu hin qabdu ta'a. Kanaafuu laffaatee gaafa fuute kabajaa si bira qabdi. Yoo immoo heerumte egaa kabajaa dhabdaati mataan kee. Tunaaf kenname iyyuu hin barbaadu badhaasicha. Maaliif Hacaaluun lubbuu ofii dhabee dhugaa dhabee jira. Garuu achi ija keessatti wanti dalagamaa jiru ni bira. Kan Bashaatu Odaa Waardiin gonkuuma barreessitoota waan jedhamu hin jiru. Kan Bashaatu Tolee Maaram jettee dhiyaasa isiisa irratti baay'ee sii komadde. Artistoota Oromoo natu sharateen seensise kan jette Alii Birraa baatee achiin dura seenee dogoggora. Jechoota akkasii obboleettiin teenna fayyadamu. Welcome baga nagaan dhufte afeerraa tiyya kabajjee. Taayini haasoynaa nyaannii dhufu jira tibsin nuuf ajaje. Haasoyi haa maaliif lafa laalta? Yeroo si jallisuu fedhe rabbi jaartii namaa si jaalachiisee gara si galcha qalbii. Jaalalti tun falaa eenyuun nurra laala? Yeroo si janajjanuuf bilbiluu galgala jaarsi kee si shakku kan kaaftu na jala. Akka inni shakkine hiyyeessa nama biraatti ijoolluma isa fakkaattuun dalagu gurraatti. Ijoollee isa fakkaattuun dhalaa gugurraatti akka inni shakkine. Ah, wow. Uummata osoo amma Baalee galaarru karaa irratti harmee tana argee walaloota akkasii jedha dhiyaasi bu'ee harmee kee barreeffames dubbatamee dhumu waan ati naa gooti kam dhiisee kam himu na guddisuuf jecha rakkoo meeqa argitee ufii agabuu bultee ana na quubsitee osoo si dhukkubuu osoo a'aa jettu dadhabeera jettee takkaa ciiftee hin beektu na guddisuuf xaarta hanga lubbuun jirtu bareenni kee kalee kan si arge marti raajeffataa laalu osoo aduuf qorri dabareedhaan qaama kee yoo xalu qilleessi rakkinnaa osoo si bubbisuu ganamaa galgala fuulli kee ifaan sun fakkaate kasala harme kana muluu xaartee akarraan na geette anis jasaa kee hin dagadhu ilmi ati deette guyyaa halkan dalaga akka ati naa nyaattu. Wow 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 wow. Ummaa karaa irra qabeetuma waloluudhaan surprise godhe surprise ajaa'ibaa. Wallahi hedduu namatti tola. Maashaallah. Eloon moo? Dajjoorraan gadi laallaan warqeetu addaata. Faayamee babbareedee waan qophaa'e fakkaata. Giraamuma 30 bittee yoom jilbeenfattee quba kiyyatti naaf goota? Naa dhufte ijoo kun har'as jaartee irraan qaxxaamurraan amuruun galuu kooti. Utuu amala qabaatte silaa siifan bita warqeef meetii erga faayidaaf natti dhiyaatte badija kuduraati. Siyaa balleessu abdaariin kombolchaa. Akkuma isiin fixatteetti waan isiin deemtuuf beekee mataa dhawee galee. Birkee maal jettaan? Birkee maal jettaan? Birkee. Abatte gabaan abusi duuban na salaa jettee een arusi. Abatte gabaan abusi duuban na salaa jettee een arusi. Abatte gabaan abusi duuban na salaa jettee een arusi. Abatte gabaan abusi duuban na salaa jettee een arusi. Abatte gabaan Ati deebitti. duuban na salaa jettee een arusi. Abatte Hin beeku. Dhagaa fudhattee dha'uu deemti. Oduu karaa deemuu jirtu ispaaltii irra jechuun osoo karaa deemuu jirtu karaa irra si qabanii namni akkana yoo akkana si wante jiru taate maal gootame mataa keeti. Nama guddaadha akka hin dhoyne. Akka waan jenneenis nama guddaadha. Duraa deemtu si jala deemti. Akkam goota? Yaada kee komantii irratti haa ilaallu. Yaa Rabbii kiyya jaalallee tiyya irraa networkii cufi akkan itti dhalaa biraa jiraa jiru dhabeetiin jira. Yaa Yaa Rabbii kiyya jaalallee tiyya irraa networkii cufii akka itti dhalaa biraa jala jedhu dhabeetiin jira. Du'aa'ii ajaa'ibaati kam. Natti kennime isa sarbaa walakkaa. Wanniiniin ani irratti yeroo umrii tiyya balleesse Rabbiin diina keessa ofirraa lolaa jedhe. Eegaa ijoollummaan diina keenyaan lolle arra ifillee bilisoomsinee diina keenyallee akkana bilisoomsine. Wanni nuti baaneef jihaada irra jirra malee sirbarraa miti. Akka sirbaatti hin fudhatinaa jechuun gaafa hiriyaa teessanii tana kana أشرقت الشمس وقد ولت سلام هاربا فالشكر لله لا شكر نسيما وهبا akkana jennaa jechuudha gaafas jechuudha. Arra hiree arra isin argattan tana ni dinaafe duba ijoollummaa isinitti deebi'ee jechuudha. Akka kaa horii jecha namaa ni naafe. Beekumsaa fi jaalala rabbiitiif ammoo namaaf hin naafe. Keessa biyya hokku tokko illee qulqullu. Ani nama rabbi sodaatu irraa tokko bakkaan fedhe yoo dhaabbadhe uummata biyyaa yoo falmeesse nama hedduutu amantaa ta'e kiristiyaana ta'e amantaa sodaa rabbiitiif ana itti amantaa rabbi irraa hin sodaata. Kanaa jecha wanni isin gaafatu rabbiin nama ijoollummaadhaan diin kenneef waa hundarra kabaja. Mata gurraa warra jennu kana jechuudha. Abbaa keenya kan gaafas akkasii irra labba'ee hadiisaa fi quraana na barsiise kana Rabbi rahmataa godhu. Jannata isaa naa kadhadhaaf. Rabbi rahmataa godhu. Akkuma beektan egaa eega namni du'e uumama sadiini an waladan saalihan sanirraa tokko ta'uun barbaadaa jechuudha. Inshallah. Wanni yaadde jabdu. Akkasiin har'ammoo nama akka abbaa kiyyaa nama akka obboleessa kiyya guddaa namaan jaaladha. Saaniin wariin narraa du'e eebbiti teessan ni dhageerti jannata naa kadhadhaaf. Rabbi rahmataa godhu. Rabbi jannataa. Asumarratti dhaaba. Fayyaadhaa ani. Deemee deemee an quraanuma jechuu keeti barati. Gaafa duraa quraana yaasinaa fi tabaaraka yeroo teenya sanitti kanuma haffazan. Warri qamar beenxee jira. Jechaa ture dhiiroo amma eessa jira? Qamar amantii jijjiirratee jira, beenxee jira. Osoo hin hubatin qubaan gubatinii waa maaqa balleessii ta'e ishee yoo amantii jijjiirrateeti maal argatte? Warri oduu tana facaasaa ture gaafas. Amma dachiin si fuutu hin jirtu garte. Gizee dhugaan be'e. Barboo amata 3 irraa deebite amata jechuun amata 3 geenye 4 geenye tokkoon naaf iyyeetiin bara wallahi abdimaan ani si jechi abdachaa ture. Miskiina wallahi sheekh. Rabbuma abdachuu caalaa san siisiitan irra naa galte wallahi. Okay, abdii kan kee ka dhiira sassan murtee jechuudha. Oo kara namuruudhaa isiidhaa warra isaaniiti. Ayyoo ayyoo. Haa bar wallahi hadiismee mucaa rabbuma irraa eegganna malee. Duboo haya sin jettee irra cuftee. Ajatte cufe eegas murtii guutuu ganama toora saafurii halkan bulleetuma isiin halkan akkas naa jette. Murtii guutuu garuu ganama naa bilbile toora saafurii kana. Hello, jaarsa bal'oo Abdusalaam, duuboo wal dubbiftanii turtanii, wal dubbifne. Maal sin jette? Nakaana eegi sin jette? Duboo akkam irra walii galtanii dhaala. Duba nikaa hiiktee naan jee. Nikaa maaliif hin hiikoo hin jeen. Bar waa meeqaan itti dhabee hin jeen. Ilmoo itti dhabeetiin jaarti itti dhabeetti saniifuu akka nama hiikuun akkana waa taati hin jeen. Isiin tun biyya guddatte jirti, biyya faranjii jirti. Yoo hiikte yoo naan deemre, hay maaliif iyyuu ni hiikaadhaar. Sanuu haa barri wanta naan jee mana murtii aadaa shari'aa irraa adaamarraa naan jee wanta jee beektee. Hin barre jechuudha. Eegas hin bare murtii guutuu ta'uu. Eegas booda akkas naan jee kana kanaan jee ni bire. Bakka maallaqa illee siifin erga yaa ittiin fuuta siin jettee jirti. Duuba yaa namni akkanaa kun ni jiraa naan jee bare. Namni akkam boo barisiin tun jaartii tiyyaa hin jeeni bire. Jaartii tee gaafumas jirtu jaartii teeti malee eegee haa biyya guddattee ichi dheeyte. Waa waan jaartummaa haa yoo laala manaan jee maallaquma meesii siifin erga jette kana fa'aa dhaqqabadhu naan jee jechuudha. Inni jechuudha. Murtii guutuu naan jee. Saniin ayyee qoyyee haa ittiin mari'adheetiin wanta jaa'iin jenna. Eenyuun mari'ata qoy silaa? Feesiftuuti. Jaartii isaa eega taate mariin hin feesisu. Araarra. Haybooni kun akkana yoo yaala. Hayboo warraan qabaa kana cufaan qabaati. Ittiin mari'adheetiin wanta godhaan jee. Jeetiin eegas booda dafiitii mari'adhuun naa deebisinaan jeemi. Eegas booda jeematu jeematu jee. Eegas bilbila na bilbilee ittiin dhiise jechuudha. Eegas bilbila biraa tokkoon naa bilbile. Maali bilbilaan kaaftuu naan jee, bilbila kana kana ayyee bakka naan jee, mana murtii aadaa shari'aa Hararitti akka dhiyaattuu naan jee. Hayi manni murtii aadaa shari'aa aadaa marraa keeti wanta dhufe hin jenna. Harar. Garuu dubbiin isaa tun nama dhibdi, hedduu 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 takka ulfaatti. Isaa taa'ee narraa guutamtee jee taa'ee amata lakkaawwachaa jiru. Bakka silaa amanni dhumee bakki inni yaadisaniif deemu na hiikiin duubaatti dhufte. Garuu dubbiin tun dhugaa ta'uu dandeessi, dhugaa ta'uu dandeessi, dhugaa ta'uu dhabuu dandeessi. Garuu murtii guutoo dila kana akka inni haasa'u kana qoye jaartii namaatiif jaarsa irra dawwalee bakka hiiki hiiki jaali hin beekamne. Garuu dhugaas ta'uu danda'a, dhugaas ta'uu dhabuu danda'a, wanni beekame hin jiru. Yoo dhugumaan jaartii isaa kan taatu taate na hiikii isin jettuun amma gadaa isaatii dhumee jalaa ba'uu fakkaata, jalaa ba'uu barbaaddee na fakkaata. Gaa namni biyya faranjii jiru kun waa meeqa jijjiira jijjiirachuu feeteeti. Kana gidduu murtii guutoo maaltu naqee jaartii namaa jaarsarra dawwalee hiikii ni jaaniin joomboo? Murtii guutoo dila kana akka inni yaadee joo kana yoo kan ta'u taate egaa rakkoodha. Waan fakkaataatii mitiisi fakkaachuu danda'as hin beekamu, ammas nama dhibdi. Kanaafuu walumaa galattu deebisaa murtii guutuu eeguudha egaa kanarratti haasa'uu dandeessu. Duraan dursee eenyu sin jenne? Naanaati Siraaj. Naanaatti, Naanaatti Siraaj. Naanaatti Machaara irraa ammaaf asumaan jira. Maashaallah. Naanaatti gaaffii takka si gaafadha. Ni dandeessa. Obboleessa ni qabda? Nin qaba, alhamdulillah. Sirra xiqqaa moo sirra guddaa? Narra guddaa. Obboleessa kee hangam takka jaallatta, hangam takka kabajja? Jaalalli isaaf qabu ibsuu hin danda'u. Haala ni waan jaaladhu jechaan bakka abbaa isaa naa jira waan ta'eef jecha ibsuu hin danda'u. Obboleessa kiyya hedduu takkaan fedha. Rabbi umurii siif haa dheeressu sin jaa. Ni ammaan tana isarra dawwalte, biyya jira moo biyya? Biyya alaa jira, hin jiru biyya. Kanaafuu ammaan tana irra dawwalte jechuudha. Bakka WhatsApp, akka Telegram, imoodhaan irra dawwalte, obboleessa kiyya yoo nan gaarraa si aarse dhiifama naa godhii, asumaanuu hedduu takka si yaadeetiin jira jechuun dandeessa. Hin danda'a, rakkoo hin qabu. Dawwali. Hello. Assalaamu alaikum. Akkam nagaa qabda Caleessaa haa? Gaarii wallahi gaaffii takkan si gaafachuu barbaade naan deebista. Naanaatuma Caleessaa. Dhiisuma. Sagalee waa ishee miti. Bakka abbaa kiyyaatis bakka hundaatis waan ati naa jirtu jecha hedduu takkan si jaaladhe onni nagaa amma duraa si balleessee jiraate dhiifama naa godhu. Bakka abbaa kiyyaatis bakka hundaatis waan ati naa jirtu jecha hedduu takkan si jaaladhe onni nagaa amma duraa si balleessee jiraate dhiifama naa godhu. Abballee hin qabnu callee taa'anii dhiifama naa godhu. Garuu ati naannoo miti sagaleen danda'u waa ishee miti. Maaltu maal garuu? Ishuma wallahi calleessi. Wallahi wallahi sagaleen tun waa ishee natti fakkaate garuu ati sagaleen hin danda'a. Hayya. Sagalee waa ishee natti fakkaate garuu maaltu maaltu maal ta'e? Ati yoon illee amma duraa natti aartee jiraattis dhiifama naa godheetu takka dhiifama si gaafachuu barbaada. Sin jaaladha. Garuu waan wanti qoy maal bakka inni itti qofa sagaleen sagaleen tiitii miti wallahi nanaatti miti. Haal calleessii viidiyoo bantee na ilaaluu ni dandeessa. Jala viidiyoo si dawwalaa. Maayii dawwala. Haal calleessii viidiyoo bantee na ilaaluu ni Asin jira. dandeessa. Viidiyoon si dawwala. Viidiyoo dawwala wallahi viidiyoo dawwala. Maayii dawwala. Nanaati. Haal calleessii. Maal maal qoy? Eessa jirta? Eh? Kanuma isaa jirti. Eessa jirta koo irra? Jirruma jira. Mee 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 mee. Harmarra hin jira ba. Mee bishiin dawwalaa jee. Ayzosh. Hin goyin bakka. Mucaan miira keessa seente jirtu wallahi maashaallah. Waa'ee jaalala obboleessaa. Rabbiin obboleessa akkana isiniif haa kennu. Amanuu dadhabeeti viidiyoo bansiisee viidiyoo dubbisanii maaltu si dhagahame? Hedduu takka bakka abbaa hin qabnetti akka abbaa daranii waan jiruuf jecha hedduu takka hin jaalladhaan isas ta'e faamilii kiyya guutuu. Dawwaluu jira bakka kophaa baatee haa dubbistu. Kanaafuu galatoomin siin jaa. Okay? Kanaafuu hundi keessanuu galatoma, hundi keessanuu jaalatamtoota. Thank you. Galatas. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa viidiyoon keenya kanarraa hanga ammaatti daawwanne kana kana fakkaata viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan turan. Ciao.